halkan bariin qabne du'a kee amanuu nutti ulfaatullee guyyaan du'a keetii dukkana taatullee halkan bariin qabne Oromoo mudatee mul'anni kee dheeran adawaan gufate hacee koo goota gaafa rakkoo saba keetiif osoo ta'uu yaaddu hirkoo yaada kee jijjiirtee maaf gatte saba kee maatii keellee gatte maaf cufte mana kee hacee koo maal taanan addaan kutte kaayyoo si galaafataniin nu boochisan wayyo haceen maal godhere maal godhuu dhabere maaliif manaa ba'ee alatti hafere harka nyaachifne nu nyaatee si qabate kiyyoon gootummaa kee beeytee si lagattu biyyoon osoo jirtuu jettee nu jajjabeessitu osoo jirra jettee fagoo kaleessitu hiree kee kutanii karatti haamanii gadda irraan baanen saba kee dhaananii har'a silaa duuteef du'aa kee faarsanii kalee irra aantaaf lubbuu kee aarsanii maaltu isaan gaafata warra harka dhiiga hunduu dibbee sobassi rukutaa fiiga warri dhiiga Oromoo kalee xuuxaa guddatan jara maaltu amanaa waa'ee kan kee dubbatan kadu'e faarsuu ni beekuu garuu du'an oolchanii eebbisaa ajjeesanii daadhii itti aansanii hace sar'a nyaatanii tarree gootaatti ramadu guyyaa nu sobuuf booyanii halkan gammachuu ragadu inni har'a kijibaan sobeesiif dha'u dibbe isa jiraasi nyaatamii jiraachuu keetuu jibbe kalee diina keenna jechaa du'a sitti labsanii har'a duutee argamnaan du'aa kan kee faarsanii hacee koo dhageettaare jiraatte ol kaataare yartuu kijibaan nu gubde ragaa itti baataare erga si ajjeesanii guyyaa maqaa keetiin dhaadatu halkan saamicha lafa osoo jiran siidaa dhaabatu hacee koo waa'ee keenna jetteetu of nu barsiifte kalee ofiif jiraatteen beeytuu saba keetiif malee yaaddoo saba keetitiif osoo boqonnaa hin qabne imalli kee gufatee lubbuu kee du'aan dhabne godaannisa seenati akki itti sidhamne nu jalaa si saamattee biyyoo waa hilaan qabne tasa sidhamne jedhee keessi keenna hin shakkine dhugaa dubbatte malee ateen nullee yakkine dhugaa ati dubbatte har'a du'aaf silaate harka dhiiga barate kunoo shiraan si nyaate dhiigni kee jigeena fugumaan kee ni baafama siidan kan kee dhaabbate siidan diinaa raafama ayyaa du'a duutumte hacee fuute maaliif diina isaa hin fuune seenaa dhiigan sararte malee hacee koo atin duune namni seenaa hojjete bara guutuu jiraata seenaan isaas lalisee dhaloonni dhalootaaf laata osoo kan du'e galee galte argita waan hedduu akkatti sabni kan kee guggubatee siif gaddu qaanqee keettu faca'ee nu boba'a garatti gubata keessa ofii hin himatan maratti addaggee safuun beeyne si hambise karatti hacee koo sillee dhabne sillee obsuu dadhabne saba kee gabroonfate dukkanti daangaa hin qabne alagaan safuun beeyne maatii kan kee raakeka harmee tee boochisanii garaan isii daaqeka gudeen tee guddattuun tee gadda keetiin kutte abdii kaayyoon isii kanaa miti mul'ata dheeraa qabdi abjuu kee qancarsanii hawwii kee hambisanii akka gadda keenteenneef maatii kees rakkisanii jaallee tee ishee gaarii haadha ilmaan tanteeti jiituu ulmaan fixatin deettuu adda qanafa ala keessan deemanii isii boochisuun fafa jaallee tee malli dhibee mormishii gaddaan cabe akkamiin obsee ta'a garaan goota ofii dhabe kan oolman ishee sitti ulfaate jaalallee tantee qaalii oolman biraa haa hafuu kophatti gatuun maali oolmaa keetti ulfaate jettee faaruu barsiifte atuu silaan dhaammanne har'a eenyutti dhiifte har'a sarka dhiigattiin maatii kan kee qabatu kumaara siyaasadhaa dhiiga keetiin taphatu Haacaaluun nuuf hiriyaadha wajjin baranne jedhu jiraachuu kee jibbanii du'aa kee faarsuu fedhu akka waan saba kanaaf wanti fooyyessan jiru sitti of qixxeessanii miidiyaa irraa tirtiru goota ofiin jettanii gootummaan keessan maal fa'a diinni harka dhiigaa hoo akkamiin goota ta'a gootummaan isin qabdan hidhuu fi ajjeesudha jijjiiramni keessanis Oromoo balleessudha isa dhugaa dubbatu harka diinattiin dhaantu kadu'e galeen himatuuf tarree gootatiin waamtu
akka waan leencaaf deeroon galma tokko qubatu goota keenya siin jechaa waa'ee kan kee dubbatu bakka kosiin baay'atu bakka tortoraaf raqaa yoo taayee taate malee aceen maal godhaa dhaqa. Gaafa isin saaxilee jiru isin yaachise gaafa qeerroo duratti saree isin nyaachise gaafa aceen gerrare gaafa aceen bokkise gaafa galma keessatti dhiiga isin boochise hojii keessan saaxilan salphinaaf dhokattanii har'a inni boqonnaan hiriyaa godhattanii. Eeyyeni isinillee hiriyaadha hiriyaa namaaf yaaddu siidaa yaadannoo isaa kanaaf biqiltuu dhaabdu uummata gaddaaf taa'u misooma barsiiftanii hiriyummaa qabaachuu kanaan agarsiiftanii. Kalee wajjin barachaa erga hiriyaa taatanii silaa hiriyaa jechuun kan lubbuu waliif laatu hiriyaa dhugaa jechuun kan summii waliif nyaatu silaa sun hunduun jiru har'a eessaa yaatanii daldala siyaasatiif miidiyaa irra baatanii. Kana sabni jedhee diina gammachiisaare oduu isaan bukeessan qeerronitti dhiisaare dhaloota qubee sobuun ni danda'ama seeture goota keenya jettanii haceen dhaadachuu feeture. Diraamaa keessan dhiisaa yoo baastan baasaa dhugaa guyyaan Haacaaluu qabe isinis nyaata dhugaa gumaan isaanii baa Haacaaluun laman du'u goljaaf karkarroon marti Haacaaluu bakkan bu'u afaanin goota jechaa akka gootan gootanii amma imimmaan dharaa eenyuun sobuuf boottanii. Jabaan kennan guddatu kichurratti haamama Oromoon gaafa du'e goota ta'ee waamama. Diina ajjeese jedhu ofuma ajjeesanii diinni isaan jedhan kami fira of fakkeessanii akka waan fira taanee nutti of qixxeessanii. Diina jechaa lallabu arrabni jaraa daba diinni naafxanyaa caale eessa jira yaa saba har'as diinni Oromoo ilmaan naafxanyaan hore isa dhiiga qeerrotiin utaalee aangoo kore isatu nyaate hacee ilma sabaaf dhalate ani keessani jedhee diinni dabaaf kakate. Nutu dhugaadha jedhee kakuu isaa fudhate hattichi harka dhiigaa kanaaf kakuu kutate isintu hiree isaa karatti qabee bute daldala siyaasatiif isintu kichuu kute har'a eenyuun sababuuf shira barattan shirtu isin hamilee kamiin uummata addaan cirtu. Goonni gootummaa isaatiin saba isaatiif falmate isintu dhugaa haalee dhiiga isaatiin taphate diinni dhiiga kee dhuge maqaa keetiin misooma. Sabni kee gadda keetiif nyaataa dhugaatii sooma maatii kees biqiltuu dhaabsisu ashaaraa magariisa gubata keessa jirru hacee koo galmee seenatiif dhiisa dachii samiin dhagaa mukti maqaa keetiin waamama guyyatti biqiltuu miliyoonni maqaa keetiin dhaabama obbolaa keessuma afaan qawweetiin mana hidhaatti darbanii kenna gubata malee hacee koo qabbana maal argani. Kan du'e hobbaafate osoo jettu hacee koo kunoo atuu hobbaafatte osoo saba keetiif gubattu kunoo duutee biyyoo boraafatte atuu jettee bara ceekoo seenaa rirmin nyaatu onnee keenya keessatti ijaaratte siidaa dhaloonni siif baatu. Kufaatiin keeni qaaqaalii koo Oromoon bakka kufetti nuufu siddu'ee awwaalame jechuun hacee koo jechi kun anaaf safu du'a kee amanuu dadhabne hacee koo rabbi beeka sabni kee abdiin kutanne goota koo har'as sagalee kee eega akkamiin sabataa sabni sagalee kee dhabe qaroon isaatu qabnaan hacee koo Oromoon gaddaan cabe. Seenan keessiif barraaleen cakoo sila seenaa rirmin nyaatu yoomillee si yaadata sabni madaa kee baatu situ seenaa hojjete seenaa sabni hin daganne situ dhugaa dubbatee lubbuu kee sabaaf kenne jetteeni itti himte dhugaa diinni dabse situ onnee guutuun dubbii itti cabse jetteen kaa goota koo ka'een itti cabsee aarii koo baafadha lubbuu koo wareegeen aalii koo aanfadha jetteetiin hacee koo lammii kee aanfatte seenaa nutti dhiiftee biyyoo boraafatte. Jireenyi dhuunfaa kee takkuu si yaachifne lubbuu tee jaalattee saba kee hin caalchifne lammiif osoo yaaddu lafeen tantee cabde lubbuu tantee qaalii gabroonfataan dhabde. Nutis ni kafalla wareegama dhufu dhaloota utubaa kaayyoon kan keen kufu hacee ilmoon deessaa goota hojii boonsaa osoo kenna jennu sidhamne of keessa sidhamne jennee too callifnee teennaare dhaabbatu qabsoon dhiigni kee taraare
Hacee gadda keetiin godaanni sabaanne siif jira dhaloonni amaanaa keenyaanne hacee koo goota koo olmaa keetti ulfaate raafame kaasamni gadda kan kee baate tokkoome sabni kee gaddi kee tokkoomse garuu of biraa si dhabuun onne kenna cabse leenca jechaaf gochaan saba seene onne duuti oolchaan qabdu silaasi olfanne goota koo seenan kee kumaatama kuma hacee koo waa'een kee yoom himamee dhuma galma gaa hacee koo karoorri kee maru siif dhaabbata siidan dhaloonni irraa baru gubata sabni kee xiqqaa guddaan iyyee nagaan boqadhu kaa siif haalaaftu biyyeen nan hima waa'ee kee nan himan cal'isu hacee koo waa'een kee saba kee raffisu nan hima waa'ee kee alleellistuun saba hanga lubbuun jiru of keessaan si qaba nan hima waa'ee kee alleellistuun saba hanga lubbuun jiru of keessaa si qaba.